hordoftoota qophii tafakkur ayyama rabbii guddaatiin ardas nagaan walitti dachaanee jirra. Qophii kiyya ardaatiin ajaa'iba ililliisuufi yookiin sunflower keessa jiru isiniif dhiyeessa. Ililliisuufi yeroo ganama irribaa kaatan argitanii beektu. Ililliin kun yeroo hunda fuula isaa qajeela gara baha naannessee aduu eega. Wayita aduun gama bahaatiin mul'attu ifa aduun gammachuun simata. Ililliin kun haalaan guddaa waan ta'eef hundi isaa tokkummaan gama aduu garagalee aduu eeguun kun nama hedduu ajaa'ibsiisaa ture. Osoo aduun hin bahin akkamitti kallattii bahaa beekuu danda'e laata? Maaliif fuula aduutti garagalfachuu filate? Gaafiin jettu nama hedduu dhibaa turte. Qorattoonni dhimma kana gadi fageenyaan qoratanii waan ajaa'ibaa hedduu arganii. Anis qophii kiyya ardaatiin dhimma kanarraa dubbachuuf deema. Hanga xumuraatti na faana bu'aan affeerraa kiyya.